barbaadeetan dhabe anoo kan si caalu madaale. Gurraacha koo gurraalooti yaa gurree koo gurraale barbaadeetan dhabe anoo kan si caalu madaale. Abbaa faloo yaa gurraalee gurree koo hangam keessaa samaa teessaa yaa gurraalee gurree koo. Gurraachi jabaadha kanaa anaa miti ormi nu ragaadha sodaa gurraachaatiif inni rafne takka yabiina sabbeeka kanaaf of shakka. Era keenya ganne haala gaadhaan cabne kumnee jabaa keessaa waan ormaa fuudhanne akka waan keenyaatti itti amanfanne akka waan keenyaatti itti amanfanne amalli jaldeessaa qarree nama nagaa akka abbaa ofii maaltu irraa makaa eenyu kan saadhiise mana ormaa dhaqaa ati yaa daldaltu ilma namaa of dhaabuun afeeraa hidhee dhaloonni ammaa of dhaabuun afeeraa hidhee dhaloonni ammaa. Gurraacha koo gurraalooti yaa gurree koo gurraale barbaadeetan dhabe anoo kan si caalu madaale. Gurraacha koo gurraalooti yaa gurree koo gurraale barbaadeetan dhabe anoo kan si caalu madaale. Abbaa faloo yaa gurraalee gurree koo hangam keessaa samaa teessaa yaa gurraalee gurree koo. Warra aadaa isaa tikfatee eeggatee warra adda isaa aadaa isaatiif laatee warra jireenya isaa saba isaaf jiraatee seenaan hin dagatu hangam yoo turellee seenaan hin dagatu hangam yoo turellee. Goreen galchuu goone goree baasa malee gumaa nyaatu goone gumaa baasa malee hafteen goota kalee nu jirra irrallee sinkanni nu diinaaf nutis dabarsine lubbuu keenya laanne si tikfanna malee lubbuu keenya laanne si tikfanna malee. Madaa itti raayee kan kaayyoo sabba'ee yoo taa'ee rakkata kaayyoo saatti obsaa hin gaddu hojiisaa. Madaa itti raayee kan kaayyoo sabba'ee yoo taa'ee rakkata kaayyoo saatti obsaa hin gaddu hojiisaa kaayyoo saatti obsaa hin gaddu hojiisaa.